Sunnaadhuma caluma jedhamtee kana salaatamtu yoo taate immoo wajaba, dirqama ta'a. Qasdul fi'lii, dalagaa niyyachuun, faqat, dalagaa bicha. Gaafa kam? Gaafa sunnaan sun sunnaa mutlaqaa, sunnaa akkanumatti Rabbi gabbaruuf salaatan ka sababa hin qabne gaafa ta'e maqaan dhaatu usallii jetteetuma Allahu akbar jetta, akkana jedhe. Alfi'lu, fiiliidha kan jedhaa jirru suni usallii, niin salaata jechuudha. Watta'yiinu, ta'yiina maqaa dha'uu kan jedhaa jirru zuhuran aw asran, zuurii jennee yookaa asrii jennee maqa dhahuudha. Wal fardiyyatu, fardiyyaa ka jechuu jirru ammoo fardan, waajiba ta'uu isaa maqaa dhahuudha jedhe. Faslii kana keessatti niyyaan akkaataa sadiitti akka niyyatamu salaata keessatti. Yoo waajiba ta'e akkam ta'a? Yoo sunnaa sababa qabdu ta'e akkam ta'a? Yoo sunnaa sababa hin qabne ta'e akkam ta'a? Akkamiin niyyatama? Akkuma walii galaatti inni akka kanatti haala akkaahullee malee niyyanneetuma Allahu Akbar jenna, ofuma keessa niyyannee malee maqaa hin dhoofnu jennaan. Maqaa hin dhoofnu. Akkasi inni baga nu ibse, kabajaan galataan taahi jennaani. Usallii farda salaati az-zuhuri ba'da al-imaami arba'u rakaatin, Allahu Akbar. Cinqii kanaa wanni nama gooftaa kan jiru. Okay. Faslun, haadhaa faslun, kun adda baasaadha. Shuruuxu takbiiratil ihraami. Sharxii shuruuxu takbiiratil ihraami. Sharxiin Allahu akbarii hidhannaa. 16, 16 jechuun 16 jedhe. 16 sharxiin Allahu akbarii hidhanna. Ayye. An taqaa, ati argamuudha, haalatal qiyaami, haala dhaabbiinsaa keessatti ati dhattee argamuudha, fil fardi, salaata waajibaa keessatti. Salaata waajibaa keessatti eega dhattee dhaabbattee booda Allahu akbar jechuu qabda. Teessee Allahu akbar jettee kaatee immoo yoo dhattee ol kaate hoo? Yoo dhattee ol kaatee salaata jammarte hoo? Hin ta'u. Haala dhaabbatiinsaa keessatti ta'uudha qaba. Kana jedhaniini salaata waajibaa eega dhattee dhaabbatte Allahu akbar jechuu qabda. Waan takuuna bilcarabiyyati, ammas immoo tahuudha, bilcarabiyyati, lugaa afaan arabiitiin tahuudha. Allahu akbariin afaan arabiitiin tahuudha. Afaan oromootiin silaa rabbi guddate jechuudhaami. Gizee hidhachuu deemnu afaan oromootiin rabbi guddate jennee yooniif hidhanne hin ta'u jechuudha. Hin ta'u. Lugaa afaan arabiitiin ta'uu qaba. Wa an takuuna bilafdil jalaalati, waan takuuna tahuudha, bilafdil jalaalati, lafzii guddinaatiin ta'uudha. Lafzii rabbi guddisuutiin ta'uu qaba ammas immoo. Arabii hogguu jennu lafzii rabbi guddisuu. Egaa rabbi guddisuu hogguu jennu hundura irra guddaan rabbi guddisuun bakka hedduu qoodama, akkam ta'uu qaba jennaan wabi lafzi akbar, lafzii akbariitiin ta'uu qaba, lafzii akbariitiin ta'uu qaba. Yeroo akkana jennu Allahu a'zam jechuma jechuudha, rabbi guddate jechuudha. Allahu akbar jechuun rabbi guddate jechuudha. Yoo hidhattee Allahu a'zam jettee yoo hidhatte hin ta'u jechuudha. Hundinuu rabbi guddisuudhaan hin ta'u. Maal malee? Allahu akbar, lafzii Allahu akbar lafzii kanaatiin ta'uu qabaa jedhan gizee hidhattu kana. Lafzii Allahu Akbar kanaan ta'uu qaba. Wattartiibu tartiibatti oofuudha. Tartiibatti oofuudha. Bayna lafzayni gidduu lafzii lamaa tartiibatti oofuudha. Tartiibatti oofuudha gidduu lafzii lamaanii. Lafzii Allaahuutii fi Akbarii. Hu Akbar Allah yoo itti hidhatte hin ta'u jechuudha. Hu Akbar Allah jettee yoo hidhatte. Allahu Akbar jettee yoo akkana tartiiba isaa eegde malee. Hayyee. Wa allaa yamudda jechuun harkisuu dhabuudha. Hamzatal jalaalati. Hamzaa jalaalaa san, hamzaa guddinaa san harkisuu dhabuudha. Akkamitti? Allahu Akbar jette. Allahu Akbar. Hamzaan sun dheerachuu dhabuudha. Harkisuu dhabuudha hamzaa san. Hamzaa san dheeressuun hin ta'u. Allahu Akbar. Allahu Akbar jettee hamzaa san harkisuu hin qabdu jedhaniin. Wa'adamu jechuun ammallee dhabamuudha. Maddu baa'i akbari. Maddu harkisuun baa'i akbar, baa'ii akbarii sana maddii harkisuu dhabuun hin ta'u. Harkisuun hin ta'u jechuudha. Mee akkamitti? Baan akkamitti harkifama? Allahu Akbar jenne. Allahu Akbar jenne baa sana harkisuu dhabuudha. Allahu Akbar. Eshi. Wa allaa yushaddida albaa'a. Wa allaa yushaddida shaddii gochuu dhabuudha, jabeessuu dhabuudha, albaa baa jabeessuu dhabuudha. Akkam? Allahu Akbar jennee bar jennee baasan jabeessuu dhabuudha. Allahu Akbar. Ayyee. Wa allaa yaziida dabaluu dhabuudha. Waawan saakinatan, woowii suknaa dabaluu dhabuudha. Woowii suknaa dabaluu dhabuudha. Aw mutaharrikatan takka waawii harakaa qabdu dabaluu dhabuudha. Baynal kalimatayni jidduu kalimaa lameeniitti, jidduu jecha lameeniitti waawii suknaa yookaan waawii harakaa qabdu dabaluu dhabuudha. Gidduu Allaahuutiif gidduu Akbariitti. Fakkeenyaaf, Allahu Akbar jennee takka Allahu Akbar jennee gidduu san lameenitti waawii ka harakaa qabdus haa ta'u, kan qabnes haa ta'u, saakinaas haa ta'u, ka harakaa qabdus haa ta'u, dabaluun hin ta'u. Wa allaa yaziida dabaluu dhabuudha. Waawii dabaluu dhabuudha. Qablal jalaalati labzii guddinaa duratti, fakkeenyaaf, wa Allahu Akbar jennee waawii labzii guddinaa aliif san dura waawii illee dabaluu dhabuudha. Wa Allahu Akbar yoo jennees hin ta'u jechuudha. Wa Allahu Akbar yoo jennees. Hayyee. Wa allaa yaqifa dhaabbatuu dhabuudha. Bayna kalimatay takbiiri. Gidduu kalimaa lameen takbiiraa san, gidduu kalimaa lameen Allahu Akbarii san dhaabbachuu dhabuudha. Waqfatan xawiilatan dhaabbatiinsa dheeraa fi walaa qasiiratan gabaabaallee dhaabbachuu dhabuudha. Gabaabaallee dhaabbachuu hin ta'u, dheeraallee dhaabbachuu hin ta'u gidduu lama. Mee akkamitti? Allahu Akbar jennee gidduu kana dhaabbannee hafuura wayii kunne kaane, dhaabbanne kaane jechuun illee hin ta'u. Dheeraa haa ta'u, gabaabaa haa ta'u, gidduu dhaabbachuu hin ta'u. Walumatti Allahu Akbar walumatti malee. Hayyee. Wa an yusmi'a dhageessisuu qabda. Nafsahu lubbuu isaa dhageessisuu qaba namni jedhu suni. Jami'a huruufiyaa cufa harfii Allahu Akbarii sana. Cufa labsii Allahu Akbarii sana lubbuu isaa dhageessisuu qaba. Wadukuulul waqti yeroon salaataa seenuudha. Yeroon salaataa seennaan, eega yeroon salaataa seene Allahu Akbar jechuu qabda. Eega yeroon salaataatti seene. Okay. Osoo yeroon salaataa hin seenin Allahu Akbar jettee kaatee yoo dhattee, eega yeroon salaataatti seene salaatii jammartee wayi taare. Wadukuulul waqti fil mawqufi ka yeroo qabu keessatti salaata gartee yeroo qabu keessatti. Salaata yeroo hin qabne jira. Egaa reefu sunnaa mutlaqaan jenneere. Wa'iqaa'uhaa argamsiisuudha. Wa'iqaa'uhaa argamsiisuudha. Haala talistiqbaali haala qiblaatti garagalteen immoo argamsiisuudha. Allahu akbarii kanaayyuu haala qiblaatti garagalteen ta'uu qaba. Osoo qiblaatti gara hin galin Allahu akbar jettee kaatee mudhatte salaata jammaruun hin ta'u jedhan. Hayyee. Waan laa yukillaa. Waan laa yukilla hir'isuu dhabuudha. Biharfin min huruufihaa. Biharfin harfii tokkollee min huruufihaa. Harfiilee Allahu akbarii kanarraa hir'isuu dhabuudha tokkollee. Hir'isuu dhabuudha. Harfii Allahu akbar jennu kanarraa tokkollee hin hir'isin jechuudha. Wataakiru bodaanuu qaba. Takbiratal maamuumi. Takbirtaan maamuumee. Nama gartee mallee imaamatti hidhatee boodaanuu qaba. Takbiratil imaamii. Takbirtaa gartee imaamaarraa booda aanuu qaba. Eega kan imaamaa eega imaamni Allahu akbar eega inni jedhe booda eega imaamni Allahu akbar jedhe booda san booda atilleen jechuu qabdaa jedhanii gaa. Akkana jedhaniin baarakallahu fiikum hayyaakum Allah wayyaakum. هذا وصلى الله على سيدنا محمد. Okay, rabbi nu haa fahamsiisu. Darsii keenya guyyaa irraa asuma dhaabna inshallah. Darsii keenya guyyaa irraa asuma dhaabna. Wanni isin hin galle wayii jira. Barnoota kanaan wal laalchisee jechuudha. Barnoota kanaan wal laalchisee. Ashi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum.